Yoo gubbumaan ni kanaa gootan hoo? Gubbaadhaan tala kiyya kanatti nikaa barattu ba. Akkasii maa umma umma jirjirii meeqa ta'i? Ani fedhu gaa nama tala ilmoo akkamitti jaarsa lamatti jaarsa jaartii qabu Shari'aan afur fakkaattee hin cinqaan. Shari'aan afurii akkanaan akkana. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan mee salaamati jedhani. Achi salaamati jedhani kameera sani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daddafa atis jedhi dafi dafi dafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daddafi waan isin jedheef dachaasi dhufu jira. Dachaasi ilaali beetani. Yeroo hunda mana keessan dhufee. Eh. Mucootii na fuudhi mucootii naan kennitu isin jedhee si rakkisu. Isa dachee tuubni beekta kan dhiyoo tana jaartii fuudhee haflaa godhe sitti nasiiba ta'e inni illee immoo asitti imeelii wayii Hai, ni hattuun fuudhe. jalaan laaqu jirti. Ni fuudhe? Fuudhee Hai. hattuun jalaan laaqu jirti. San imeela san laaluu dhufu jira eessi gate jennaan as ga'e jedhe. Hai, Kanaaf piraankii irra dalina piraankii kanallee isumaaf kennina. hai, Kan irra dalallee maali? hai. Akkuma argitan salaamata gaafatee inni ta'e godha. Aboo jettaan si barbaacha mana seerii argamta silaa mana kan dhabe saniif si dhufe jettaan. Aywa. Sababbiinis akkamitti mucoo tan ta'e naa kenni isin naan jedhaa na gaafataa dhaqxee haa guddatee barnootaa fixu xiqqoo hafe eegi umrii 18 haa guutu eegi osoo isin jedhu amaanaa naan jedhaa turtee nama meeqa dhooggadhee si jecha akkamitti jaartii fuuta sanuu mana kana fuutee asitti viidiyoo fuutee gadhiiste argina haflaa si amartiitti ka'u. Aywa. Wanni akkanaa maali tuffii kiyya moo mucoo tiyya fokkattu moo mucoo tiyya jibbite moo argatteeti sirra tarti mucoon sana qaldiin akkanaa jiru mucoo sana amman tana hiiki na salphiste ta fuute sana hiikuu qabdaa jettaan akkamitti waan akkanaa gootee hirrifata innis ni rifachiisna jechuudha yeroo dhufe akkasii taanii amma as kalaa'ee jira amma waan argee daddafee kaameeraa eegalee haasaa itti seene jechuudha yoo darajaa ol ba'ee jira amma as ga'ee jira. Een. Ana, Sayyidoo. Achi. Aywa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Dhuftee? Nagaa. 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 Kosee nagaa. Jirta. Umma. Akkami boo? Nagaa. Hai. Nagaa. Kan. Wanni dalagde sun isaa dhugumaa isa silaasatti. Maal? Hai micoo naanii fuudhanii fuudhanaan jettee hanqammaa nuti gaa dhugaaf jaajenneeti seeku Ma jirra. gadi taa'u dhiistanii xiqqoo gadi taa'u. Darajaa ol ba'e. Hafuura baafatu. Maaliif akkana goote? Umma yoom dhageesse? Dhagee kaanii niin arke viidiyoo irratti hin arke micooteetiin fuudha jettee maaliif akkana goota ati dubbii taate akkana maa goota? Wallaahi ani umma yeroo san kamaan jamaatti hin jedhe. Ayee. Ani akkumaan jamaatti hin jeeti duuba takka illee rabbumaaf fida. Natti aarte. Natti aarte hin maala kaaboo tuffii fakkaata tuffiidha wanni akkanaa tuffiidha. Lakkee an nama tuffadhu. Tuffiillee jaa micoon haa barnoota fixattuu haa xiqqoo jabaattuu haa xiqqoo qaraatiillee fixattuu nama qara'eetu waa hunda keessaa baha nama qaraatii tana fixateetu xiqqoo na ta'a jerjerin jeeti duraanillee sitti hime maali jerjerri akkanaa kanatti dalaydu kun. Ammallee beektaa ta'umma anillee numaan dubbadhe dhugaadha mucayyoon ta'e namaaf naafillee ni taate. Mucayyoonis xiqqishoodha. Xiqqoodha hafadhuu siin jenne. Hanga isiin barumsa fixxuus ka xiqqishoo anis kun warra argni gartaaf mi kanuma guddaa mucayyoon irra jiru dheeraati. Duraanuu taa'uma jirtaami. Dhuga taa'umatti hin jira. Yoo ammaa akkam akka nan qaaneessiniifi. Qaanyii soo miti kaa waan akkanaa dalaguu hin qabdu. Dhuga dalaguu hin qabu. Ani numaan ifadhe yaa umma. Hanqanuma ifatte duraanuu numa teessaa obsumaan obsan malee obsaatuma aanan godha obsaa dhugan jenna Oromoo. Yaa kata rabbi jee malees waan taatu. Mucayyoonis barumsa jirti. Karatti sambisuun naan taatu. Bara ammallee sanillee waan fuune Numaan qaadimadhee numa beellamannee. Numa baallamattee. Ammoo ani silaa intala teetiin naa taati barumsa siitii fi kanaafi anis ammattii na fayyisa jeetuma. Akkana ta'uu hin qabdu ree ani silaa osoo seeguu maaliif akkana taataati? Seegutti hin jiree daanu ani. Maatii kana jettee Bar isiin waan hin feetu. Isin si fedhuu baattus ilmoo haadhaa qaba moo haadhaa fi abbaa qabaati feetuu yoo ati naa taate isin dirqittiin itti sin kenna silaa. Tuffii fakkaata kun tuffiidha Isin tuffiidha. na tuffatee waan. Sin tuffiidha sin jedhe. Ay maal taatan? Tuffii maali akkana wanni Akka akkana. naan dhaqe kaan golfa qabamee isaan asitti dhugaadha duraan ganda isaanii nin dhaqa. Ambar mana isa ikkanaa mul'atta jeetiin as dhufe. Asitti hin dhagee dhufee bara. Dhugaadha siin dhabamummaa dhage. Haya. Dhiifama wajjin amma urjiilleen nama biratti waan dubbatte dhageetumaan wanni isii nama biratti dubbatte. Kanarra ummaan tiyya Namicha nama guddaa sanii nafa nuu deemti jetteeti loltii jechuun dhagi. Sanumaa fi kanaafin jerjeree itti seen ammallee barumsa jirti mucayyoon tun. Afaan kiyya irraa dhageesse afaan namaatiin deemta moo dura anarraa dhaga'uu qabda akkanumaan jarjaruu qabdaati. Ati duraan maaliif Eh kan fuudhu hin deemne isii maaliif kadhattee rakkiste ummaa isii? maalumaafuu duraan naan jettaa wal. Lakkii rabbumatu hin jedhi isa jedhu laal ani amma dhugaadha niin fadha haadha laali intala fuudhii jira akka aadaa teenyaattis. An amma ishii ummaan naa taateetuma miciyyoo jaaladhee gaafadhee miciyyooleen heddummaas jaalalatii jan qabdu. Kun narra Ganaa guddaa. kan isin nama xiqqoodha bara waa'ee jaalala. Duuba amma isiin isu Silaa osoo sii kennan iyyuu amma sii kennu hin deeman umrii xiqqoodha sii Hin kennu. kennu nuyi amma hin kennu. Amma umrii sii meeqa? Umriin isii ganaa amata 14 amma. Ganaa 14 takkaa silaa lamaa Duuba sadii. amma ani sugguun isiin guddatte dulloomeen ammaa hin bartu. Waggaa lama sadiitti dulloomta? Ee Asi afur 14tti waggaa lama sadii dabalaan kalaas yeroo mangeetti. Egaa amma jarjaree kan hin kenne tuffii fakkaata bar wanni Ammallee akkana. isiillee na diduu dandeessi yeroo sanitti narra guddaa jettee daran fuutu hangaan ammaan tana mul'atu kana waan dhorkuu dandeessi. Badala afaan namaatiin deemtu ana dhuftee na hubattee Umma akkasii miti. afaan namaatiin deemuu Ani qabdu. dhugaadha ani sinumaan fadha ammaas jecha sii kanii namarraa dhagee nama hedduu irraa hin dhagaya mucayyoo narra guddaadha. Urjiin urjiin akkana jette naan jaa. Narra guddaadha gurbaan. Ammaa inni godhu warri keenya isa malee hin fadhu jechuu sii dhageeti. Anilleen akkasitti nama biraatti na kunis tunis akkana hin dabarre jee ta biraa bu'ee saniifuu dhiifamaan isin gaafadha. Ana afaan akkanaa kanan beeku ana ammaan booda micooti yaa sittuun kennuu kaa akkam si kenna sila. Intala sanii kee ammatti dafi yoo isii jaalatte. Hiiki intala sana ammuma tanatti. Amma osoo seertu. Yaani hiiki intala sana. Umaara ishee raayis ta'an isaa on fooduu siin jedhu jira. Usati. Kun ol halkan Ati us. Si beekame anaa beeka. Ati intala sanii. Intala sanii hin siin jee. Duuba amman naa kanni taa'uniif. Haa amata ammallee haa xiqqootti jabaattu. Hoggusan sii kenna. Haa osoo isin akkana jettuutiin ammas ta'unnaa jalaa hiikaa duuba. Sanuti heera heera Oromootiin deemnu moo aadaa biyyaa aadaa nama biraatiin deemnu. Mee mee isiis ni gaafanna dhaab. Ni kana ni feetaa? Sinfadhu. Kun hunda geessu. Dirqittiin si kenna. Ati maatii walii galtee isiin amma waan Dirqittiin si kenna. waan aarteef akkas jetti isiin booda hin diddu. Eenyu aarta kaa namni na aarsa. Waan inni irra fuudhee didde. Een feetu harkatti biyya waan nama biraa jala deddeemu feetu sayyoo hiite malee. Duuba haraami. Hiikuurra ani isiin tun xiqqishoodha duraanuu isiin naa ta'eemi yoo gubbumaan kanaa gootanoo. Gubbaadhaan tala biyya kanatti dirqaa barattu ba. Akkasii maa umma umma jirmi gataa. Ani fedhu gaa nama tala ilmoo akkamitti jaarsa lamatti jaarsa jaartii qabu. Shari'aan afur fakkadde hin cinqaan. Shari'aan afurii akkanaa akkanaa miti shari'aan afur. Shari'aan afur akkatti fakkatu. Gubbamaan jette. Gubbumaan Fuudhuu akkamitti. ishee ayyamti. Tam Taawwala. sanniin ayyamsiis isiin duruu adimatii Hin nyaanni. ayyamtu Silaa tun. isiin tura jettee si ayyamti. Tun hin ayyamtu amma kana barbaadu kaa. Hajji mataate qaba. Akkasii mee ta'e mee. Luma hiiki intala intala sadii intala sadii yoo hiite nu argata yookaan abaddan hin argattu boo. Nu ana tettes ni godhata gamu. Hin argattu sin jaan waan akkana kana beeku. Waan akkana kana illee barbaadu kaa. Amma kaan jee. Dhaga'uu illee fedhu waan akkana. Amma daruun isaanii qaba. Eeyyuu qaba. Fadhu. Ati eenyu jaalatta? Nan jaalatta mataa jaalatta. Aboo silaa xiqqoodha baatanaan naa ta'a. Waggaa lama eeggattu ture. Annaaf kan na ji'i jaanne haa amma na dheereessanii barumsa haa fixxuu ammallee haa guddattuu Kalaas amma amatuma lama sadii afaan bire. Amma sadii Us hojii waa siima. Ati inni barumsa qabu isin barumsa qabu akkuma warra dursanitti taani Ummaa xiqqoo isheen qaba barumsa. barumsa qabaattu saa xiqqoo si ol kutu haa isin ta'e barumsa. Waa hunda akka hiikuu dandeessutti An amma isiin na dheereessitan jeetumaan jarjaree. ni hafatan jarjarri hojii iblis jedhan. Hoo dhiiroo akkuma yoo. Haya kam jetta gaafa baleessa. Sirrii yoo. Ee jarjarri hojii An iblis kana jedhan. quban qabu wanni gargaaruuf jaartimaa iyyuu hin fuune hin qabu an kanaan beekaa isa. Ani bar Akka dhiyoo an biraa tanaan kadhatee ta biraatti deemu maaliif beekan? Ay dhiyoo tanaan arkee bara akka inni viidiyoo asitti haflaa godhatee intala hamarsitti kaatu nagarree. Ati viidiyoo irra Isin gartee. nu nagarree hubata. Ana arke malee. Ati viidiyoo irra gartee. Ee ana arke. Ana arke malee isin garsiifne waan amma. Duuba ani ani intala ta'e uumaan fadhaa bara. Hin taane fedhuun hin ta'u yoo intala sanii hiitte nu markatta yookaan asii uffan boo. Natti naa dhillatti uumaa. Ni naara boo akkamitti ni naara wanni akkanaa bar nama gubdi hin beektu ati. Wanni akkanaa gubaan kanarraa nafne bar. Ani uumaatu kana na jaalattaa hin seene bara. Lakki kaani gubaa si ani bar maaliif ilma dhiiraa tokko dhiiraa Silaa fi jaartii soddaa kan nama jaalachuun dhiiraa fi leencatti uffatan jabbeeta. Dhugaadha dhugaa. Dhiiraa fi leenca hin tuffatanii jira. Si galee? Hayyee amma osoo seeku Ummaa dhugaadha na eegdee Galatoomii ani yoo ta'e tana dhugaadha nama jaalataniif namni ilmoo kannaa naa kannitee isiillee sin fadhu hin fadhu namarra guddaatiif na kannuu deemtii jettee lolti. Ati ammoo gama keetiin siin galateeffadha namni tokko intala naa kannitee ati jaalala tiyyaa naa kannite booda isheen eega mana galtee jireenya waliin jalqabne booda ammaas akkana faca'uu hin fadhu. Hin facaaftu maaliif intala gartee akkasitti gartee warri hin guddisin ta'e akka feete ifiif feete guddatteetu akkasi jireenya namaa facaasa jireenya dhiiraa facaasa. Intala warraatu mana keessaa intalti warra sodaattu ta bultii warra keessaa nagaa guddisan wannan taatu intala tiyya ijoollee akkana kashlabbee karaarra guddisan seeteeti. Ee dhuga baraa naamusumma kiyyaaf naa kannite. Ee Miciyyoon ijoollee jeetumaan ammaas dubbiin tun booda akkamii hogguu mana seentee miciyyoon tun jeetu. Hogguu mana seentee isiinuu bultii si yoo taateef yoo ati taateef numa qabatti. Yoo ati immoo kanaa fi kana kan ammaa uduruutiin isiis jettee ka biraallee fuute akkamiin sii qabatti ree? Hayyee ammaan tana gaa. Bultii mana keessaa dhiirumaa diigaa ati akka yaada keetii tana jaalatta moo tan isii jaalatta intala san jaalatta moo intala tiyya jaalatta? An tamateetiin jaaladha ree isuma. Intala tiyya jaalatte maal gootaa duraan hanqalatti utaaltee ala goota. Turri daa'imman busheessu jedhe teessee mana qabtu. Duuba isinis ijoollee jeetiin Ijoollee taatu si. ganaa hanga isin barumsa fixattuu isin eegu akka kaanittuu dulloomuttiin jira garankummaas niin dulloomaa jeetii. Homaan qabu akkuma duraan obsite sanitti obsan warrooman jedhanii obsiteetuma teessee akkasii yaa rabbi na warroomsi jetta moo akkanumaan fiidee akkanumatti hafaraf jettee kutte intala tuffii akka dabartun tuffii Nama warra tuffatan akkanuma deeman irra fuudhanii dila deebi'anii fuudhan. Hin barbaachisu sana. Waa isinin tuffadhu ani. Tuffii fakkaata mee anaa miti tuffii maa fakkaata oo eenyuma birattu. Laa isinin tuffadhu ani hedduu kabajaa na biraa qabdanii. An garuu kanaa sin eenye ati baalageedha. Hin jeeni. Ani lakki waan akkanaatiin sin eenye. Lakki ummaa naas hin arrabsini baalagee illee miti an dhugaadha ammu kabajaa qabaachuu kiyyaaf siifiin kanna naan jedhe. Maaliif irratti deemtaa hoo akkamitti? Afaan kiyya dhuftee maan hubatin edaan tanaaf dhiyoo tana torbaan meeqa nurraa mayitti. An guddo tokko ni ilaale afaan isii waan isiin namaan jette. Ka namaa san itti dhiiftee anarraa dhageesse. Dullachaa kana kan nu deemti. Akkana dullachee maali dullachaatu nama bulfata jeetiin duraanuu waan si dide. Ijoolleen ammaan tanaan feetu waan sila ijoollee si dhalatte tanaan fadha. Dhiisi ijoolleen ijoollee itti dhiisi ijoollee bartanii siin jaa jiru. Intala gartee waa haayibalii dhaba guddatteetu. An nama taarii Sanii sin fedhu sanii sin fedhu sanii sin fedhu jaa malee. An nama taarii godhu asla numa hin fadhu tun taarii godhufti. Tanni ammaan tanaa fuudhe tun. Hayee. Miciyyuu hojii namaa si dhalatee fadha namni si dhalate haadha abbaan namni bira jiru bultiifillee bareeda anaa dogongore kalaas. Yoo hiite ammaan tana yoo hiite isii siifin kenna yoo hiite amma ammaa tanatti hiiki torbaan kana keessa siifin kenna. Ni ni kaatu. Hiiki yaa. Ay booda gara galtanii maal tana na Akkami gara galaree. Silaa hiitee fuutatta. Isiin hiitaa. Hin fadhu lakkaa kan okkeetu tanaa. Ati isiin eegin kaa. Warra sii kana isii waan Isiin eegin kaa ni aarti. Haa isii kamee. Isiin warra hin aarti warra sii kenna amas cinqate. Isii eeguun kam. Duras Ani ati kana na jaalattee moo? Eh. Ni ni kaya. Ni hiita amma. Ee atummaa yoo naa kanne. Torbaan kana keessa siifin kenna kun aaliin uummata Muhammadillee ni jirti ni dhageessi. Hin fadhu. Dhugaa. Ee. Kan isiin si fadhu Isitti dhiisi ati. Anaa qaba moo isin na qaba? Way ajaa'ibaan na qabatee. Gama lachuutu nu kanan dhoorkine egaa. Sin dhorku ati yoo daftee isii hiite torbaan kana keessa Amma siifin taan kenna. maal jettee tana? An nama haaraan dhufe hin fadhu. Dhiyoo tana fuute maal Nama jettee? nama si dhalate beektaa? Kun dhagaye. Wanni akkanaa kun hin barbaachisu obboleessa ati hiiki. Ani sii kenna isii. An hin fadhu. Isiin haa dhale moo isin na dhale? An wallahi Siin jalaa badaa. Ana dhale akkuma Ilmoo ilmoo Oromoo warri warreen namni fadhu fadhu qaba. akkuma aadaa warra keenyaa sanitti sii kenna. Hin fadhu. Hin dandeenye. Ee an danda'u ta aadaa akkana wili wili jaartan. Duuba amma ni hiika. Hiiki. Hin fadhu. Torbee kanan si kenna. Ati ni hiitaa? Maal jettaan silaa isiin sanii? Anta duraan haati na feetu tan. Tanumaan fuudha. Yoo taasii dhalattee ilma naamusa qabdi. Mabruuk. An hin fadhu. Awwa amma akka taatu. Biraan keessatti dalageeti ani waa. Allahu akbar. Na hiisistee moo afaan nu dubbadhe? Biraan keessatti dalagee. Haji. Biraan kidha. Kaameeraa isa awwalan. Inni na wala deemu. Hayi kachee awwalate sammoo. Eega. Allahu akbar. Atillee na eegaltee biraankii. Eega. Ati illee ni galtee. Eegaa ani Amma ni hiitaati. Eh? Ni hiitaa. Yaa daawwattootaaf hordoftoota akkaan isiniin jee arrajaa rajaatu jeetii jira inni kun Rajaatu maal jedhe? rajaatu jedhanii sanii jaartii tiyyanii kana jaartii na hiisistee kaatee ummaan tiyyaa eeruu gaadhaa duraan intarasiifiin kan jechaa turte ammaan tana bishii yoo muka gubbaa si uffatu jetteetiin ammaan tana kana saawwa sanittiin itti seenee fuudhee amma jaartii na dhorkuuf ka'anii arrajaatu jeetiin jira dhiifamaa galatoomaa Rajaatu jettee si deebitee? Anaaf Ani deebitee. amma viidiyoo kanallee siif dalaganii ofii miti. Hayi. Sii kennuu deemanii. Haflaa kan keessaan arganii yaadni irra dhufeefi sii kennuu deemanii kanaafuu viidiyoon kee fudhadhu bakka jaartii tiyya ni hiikeebsan irraa mummuri. Booda argitee si dhukkee sirraa kaasti. Akkasii. Osoo garaan ga'e irraa mummure sumatti. Akkasii hundaafuu daawwattoota fi maatii keenya piraankiin karraa kana fakkaata. Si qofaa miti anatti illee piraankii dalagaa turan.